wallaallu nagee qabdani jirra jaa warri bumbula hobaa uffatanii jirtu kan jiru dhaare bismillah jeetii walaloo jammara akkam jirtan fayyaa hanneeraa fi dhalaa isinirraa ture siyaadeetiin jira isin harkuu kanaaf barbaay'ee nattolaa tika guddan jenne hanneeraa fi dhalaa hedduun isin yaade ani wallaahi billaa isin harkuu kanaaf baay'ee barnattola adawwii sheekota haa gubatau garaan hundummaan keessan akkanaas laala adoon addaan fille jedhe dhiiraaf dhalaa mee akka gootota jaanaan ni jirra jirtu way sagaleen teessan hin nama mi'ooytu way sagaleen teessan hin nama mi'ooytu mee wayin siinii maaha sheeka jaalatu mee wayin siinii maaha ulamaa jaalatu ammaan booda nattis dubbachuu waan qabdu walaloon biyyatun barsi bira dabaruu qabdu mee takbiirtaan dandeeta godhu keessummoonni keenya hundi orjinaala tokkoon qabnu nuti bararta bishaala ustaazonni keenya ijoollee hundi qatte gabbate mucaan kune nutti fidee baasa dhageenyaa fi qallina isaatirra bubbee fuudhaa fagguudha gaara jechuudha akka duriin itti dhiisanaaf hanneeraaf shamarree wallaahi baay'ee takka ammaas barbeertaan teessan tanaan simatarree Shee Ahmad Toofiq kun ganamaaf galgala wanni diin barsiisuuf barnaa galee jira lakkaanaadha saalidiitu isa duuba jira haadha manaa sheekaa wayii sii dhageen naaf taate haadha saalid kalee isiin jee takkasii Itoophiyaa hin jirtu jaanii warri isii arge waggaa dubbatanii mu'ajizaaf nu garsiise rabbiin nuuraleynii jaambar ifni fuula isii maashoo makkaasanii dhugaa yoo dubbanne yaa gaggeessaatu haadha saalid laaltee lafa laaluun feetu tasii caaltu ganaa sin dhalattu yoomuu miyyoon bareedina miila lamaan deemuu jaanii warra Shee Ahmad Toofiq kun adduudha naattee isaa addanuu baasee rabbiin arshii ol irratti ooltee wallaa sheenni kuni baay'eera naattee adawwii isaa hundanaa iddala haa'ee jimaa kiiloo sadi fuudhee rakkamee kunoo isaan baadhaa walaloora jee abbaa majliisu rayyaan kanaan na cabsate seenaa isaatu bar qalbii namate walaleessaan musaaf waa'ee Shee Ahmad Toofiq qorate ragaa wajjin guyyaa har'aa isinii fide Shee Ahmad Toofiq akka dubaraatti bareedu waan nyaatan irrattis waan dhugan fakkaatu dhiira taatullee anis jaaladhe hin boonin kaase biyyoon bilbile sedde namni barsiisuu dhagay bardii rabbi likuma bareedaa dhagayne likitte yaa Shee Ahmad Toofiq yoo oggumaa waggatte umriin ufteeradhu barumaan barate hedduudha laffaate barsiisuuf diin rabbi mee isaa mul'ata namni akka beetii diin rabbi jechaanii kan akkaan laffaate isaa kana barsiisuudhaaf barwaa meeqa goote roobaaf qaamaa keessaa obsaan dabarsite akkuma isaanii darasummaa turte sanundaa rabbiin barsirraa dabarse har'aan tana kunoo sheekaatu eebbisuu isaa kanaa anna gammachiise Shee Ahmad Toofiq tanaafin si faarse adawwii kee hunda jilbarratti hin cabse yoomii cabsuu qaba ammaas ni liqimse mana keenya musaafaan tarrannoo baase qur'aana baradhaa isin ijoolleen duburaa ammaas itti aansuun baradhaa tafsiira usuulaaf buluuqa waan akka tafsiira fanni adda addaa baradhaa yaa fira diin baradhaa hogguu ganamaaf galgala kitaaba barreessuudhaan yaa shamarran keenya nuuf bulaa qaatiraa yoo likki barattan dhagayaa shamara gaafa barattanii xumurtan wallolti wallaa ijoolleen dhiiraa jaarsa gaarii feenaa yeroo sayyaa fira nama biraa miti yaanuu lafan jira Qur'aana baradhaa kan dhiiraa dubartii Qur'aana qara'uun daandii milkiidhaati karaa isaa deemnaan milkooytee dhugatti anjoolleen eebbifamte tun
warreettan as jirtan isin yaa dubartii dhaamsa biyya kana likki qadhageyaati ustaazaaf barataan ijoolleen dhiiraati yoo fuudhuu barbaanne ni laallanna jaartii tan qaraatee beektu quraana rabbiiti isin diin baratte yoo taates dullatti naanni isaa godhataatee ijaarsasiiti maal abbaasi Huna rabbiiti yaasittu muracha isiniin jaalladha wallahi rabbiif jecha isin kun callisaamee dubartiin bichaan shaammatolii kanaa takkanaa irra arraaf qophii keenya asirratti murraa dhibama keenya dogongora isinii jaallanna nuti wallahi billa asii deemuu kanaan nu yaachisaa jira yeroonis nun geessu bakka adda galla isiniin jaalladha kan dhiiraa fedhala namuu kaas laalee dhaguna lallaala adooniin hin deemne jaa maashaallah adooniin hin deemne jaa maashaallah jalaa wahiin sitti himaa dhageeffadhu likkitti tuni qophii teenya irraa xumuraati sammu saammaa ijoolleen akkam nu lallaatti silaa takka gargar bahin jechuu qabdi guyyaan irraan tanaa bar guyyaa gammachuu awwalaloo tiyya tanaan xumurachuu ijoollee teenya hundaan amma baay'inoon hin jettanii yaqifumaa jechuu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نايتو سالي راجع باي باي تنور السلام وقوم السلام تاني هو سلام تاني سلام تاني فوق هو السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام تناول سمتي تناول جيسا خلت يا شوران سجنتا أرجي سجنتا تنا ذهب سجنتا تنا ذهبني يتنيني أول وان قالي كذهبا تسجنتا تنا خلت يا شوران شيكن هدو نبيستي أركما شيكن أكا شيخ بيان خرودا أكا سماما صاحب شيخ غينا أبا مجلسا غنطي حديث رازق أركمي شماما بحرفان نبيستي أركما إسان كان ريفني براني قلا خير ننو حديث يرفع وتي أودا يرفني قلون قاني رفافا شماما كامل خروديس لفجرا ولما يدو نبيستي أركما يرو تكا سغنتا warra urjii eebbifantoota guyyaa har'aatiif sartifikeeta kennine achi booda amma gaa sagantaan amma gaa ajab wayinumaan gammade wayinumaan kofle duuba sagantaa sartifikeeta kennuuti sagantaa sartifikeeta kennuu sagantaan gara beekata ammoo sagantaan garaadha ulamaa hedduu hafe nashiidaa hedduu hafe gosa hedduu hafe du'aayiitu hafe fudhannee galayaana yeroo takka sartifikeeta kennine walit deebinaa sartifikeeta warra eebbifamee maasha allah eegaa sheekha keenya sheekh ahmad tawfiq irraa dhufanii yogguu akkasiin fudhatan ما شاء الله وانت تكلمي نفني اما حرا سرتفيكيتات ديبنا كما في قلبي تيسنين اصل برجرا اسم الجنة بسم الله الرحمن الرحيم ولد بن الجرة اما ايو بداتي جو محاضرات ينرجعني الجرة إلا بدا ولي كما مران تناول ولي كما في سوان مدين مفكنا أي بفهمتوني هني صدركا سدي جراني أما ورا صدركا تكفى ورا ممتاز ورا سكيزتي وام كاري كراسيسي أموري جروف صدركا دلوقتي في المنافدين أكثر نوبت هيه